Ashamaa hordoftoota chaanaalii kiyyaa, jirra jirtuu? Baga nagaan kara chaanaalii kiyyaa dhuftanii. Chaanaalii kiyyaa haaraa yoo taatan subscribe godhaatii maatii naaf ta'aa sinin jedha. Yaa baga geessan bara haaraa sinin jedha. Bara 2013 finnee bara 2014 seennee jira. Baga geessan, baga rabbii qanii kanaan sin gee, boru birraa baga agartan sinin jedha. Mee akkam jirtu? Fayyaa keessanii? Ganamaan kaatanii qoqophooftan moo maalirra jirtu? Inde qophiirra jirtu moo akkamirra jirtu? Mee qunnii gurrattanii, uffata haaraa bibbitattanii, qoqophooftanii qammee deemuudhaayi? Yaa daddarbaa horuu waliin deemnee baay'ee dasneedha jechaadha. Baga geessanii, dabarree jira kanas deemuudhaayi. Yaa baga isiniin ga'e, ga'uunuu waan guddaadha jechaadha qanii kana. Mee ayyaana qaammee akkamtti dabarsuudhaaf kaatan? Moo kan darbe yaa yaadannu? Kan ammaa nu darbe jirra. Kan darbe mee ayyaana qaammee akkamitti kabajju? Batalee ijoolleen Oromoo commentii jalatti akkanaa barreessitan, ayyaana qaammee akkatti kabajan ማለት bakkaa bakkatti ayyaanni qaammee kabajuun anata tokko muti. Wallayaayyaa jechaadha. Mee safara keessan yookaan godina keessanitti akkamitti ayyaana qaammee akka kabajaa baatan commentii jalatti naa barreessadha. Ani garuu akkattan kabajaa bahee daa'imummaa kiyyatti isinittan himaa jechaadha. Wal fakkaatamoo waliif fakkaatu istii ilaalla jechaadha. Nu biratti jala bultiitti jechaadha, akka kaleessa deemnee qunni gurranna, ijoollee shamarra wajjiniin, xixiqqoo wajjin, ijoollee durbaa wajjiniin wal geenye, galgalarra deemnee qunni buqqifannee, qunni keenya barriirra bulfannaa. Margi jira, yaa gana waan ta'eef barriirra margi waan jiruufu marga san keessa goone qunni keenya achi bulfanne, galgala immoo ashooshillaa hidhannee bullaa. Yaa'u bakka bakkatti amma ijoolleen ashooshillaa nu qaammeedhaan hidhannu kan jedhan jiru jechaadha. Nu biratti garuu ashooshellaan hidhanna. Ashooshellaa hidhannee bullee ganama murataan kaanee ashooshellaa keenya hiikkannaa harkarraa jechaadha. Na ganama yaa'u amma buna dhugnee, maatiin buna dhugee maal maal jedhanitti, sa'aatiin qaammitti deemnu kan daddarbaatti deemnu yoo geettu, uffata keenya haaraa qoqopheeffanne san qaqayyarannee maal jennee, shamarran durbaa hunduu bakka tokkotti wal geenya jechaadha. Bakka tokkotti yoo wal geenyeen booda, achiin ijoolleen hunduu dhufaniin booda, karaa mana namaa zoorree mana namaa deemnee, nama ol seennee faarsinii ol seennaa. Mana namaa yoo dhaqnu faarsinii ol seennee, yoo ol seenneen booda yaa'u bincaffarraa maal jenna maal jennee, yaa'u birriin nuuf kennamaa, nyaanni nuuf kennamaa, akkana jennee guyyaa san muluu akkanatti zooraa oolla jechaadha. Aduu qaammeessanii yaa'u eeggachaatuma, wadaajinis waan jiruufu እና wadaajinis jira nu bira. Akkuma nama saree ofirraa rukutuu tokko, ulees qunniis ababaa mana qabanne waan jirruuf isaan sirriitti cimsinee qabanna jechaadha. Akka wadaajin nu dhunganne kan ijoolleen dhiiraa jechaadha. Yeroo baay'ee yaa ijoollee shamarranii baay'ee walitti baay'annee waan deemnus ofirraa ulee isaanii ni rukunnaa. Akkasitti dabarsinee maatii keenya irratti maal nuun jedhu isinitti fakkaata? Yoo micaan kun si dhungatee, yoo guddattes micaa kana si fuudha waan nuun jedhaniif wadaajii kana baay'ee sodaanna. Baay'ee sodaanna. Sila kanaaf akkasitti mana namaa zoorree, ijoollee amma dandeenyus ofirraa, ijoollee dhiiratis ofirraa rukunnee, wadaajinis yoo kan qabeeme dhungatame, yaa yoo dhungatame aadaan jira wanti guutamu. Fuudhicha ምናምን jedhan kun qoosadha malee dhugaa muti. Yaa yeruma saniif shaashii qabdu san mucayyittiin kennitee fi dhadhaa dibdee ምናምን, innis immoo waan bituuf jira, isa bitaa. Kana malee wanni biraa fuudhicha ምናምን kan jedhan maatii yaada nutti qoosu, nu garuu dhugaan see baay'ee sodaanna. Baay'ee sodaannaa surreeyudha. Na akkanatti dabarsinaa. Guyyaa muluu dhugaa dubbachuudhaaf taphachaa, በተለይ taphachaa, ijoollee kadhatamtee faarsaa mana isaanii seenaa ምናምን birrii guurrachaa tola. Birrii nama tokko hin maxaranna, akka safara keenyaatti nama tokko maxaranne. Nama akkam alaqaatu jira jechaadha. Nama birrii qabu bata ijoollee keessaa guddittii taate tokko qofaa tokko maxaranne ishiitti kennina. Bataleen micayitti micoon kadhatamtu jiraata, ishiitu guura nu biratti birrii jechaadha. Birrii san ishiitu guuree birrii gurrachaa, warri dhadhaa qabu dhadhaa nu dibee, nyaata nu dhiyeessanii, caffaraa eebbisnee nu eebbisanii immoo mana biraa deemna jechaadha. Nu biratti ayyaana qaammee akkanatti kabajnaa, isin immoo akkamitti kabajuu isinin jedha. Anata tokko osoo hin taane, mee isin immoo koomentii jalatti akka isin itti dabarsitan, ayyaana bara haaraa kana akka itti dabarsitan koomentii jalatti naa barreessadha. Nu biratti haala kanaan dabarsina. Birrii guurranne san immoo macarrashaarra galgalarra yoo geenye, yoo xumurreen booda, birrii meeqaa guurranne hundi keenya bootaa tokkotti wal geenye birrii san lakkaawwanna jechaadha. Birrii isaanii lakkaawwannaa, birrii lakkaawwanne san micayyittiin aduu masqalaatitti nu biratti karameellaa nu bitee mana ishiitti diggistee, aduu masqalaa nu mana ishii deemna, mana biraan deemnu jechaadha. Masqala yeroo baay'ee dhiiratu galgala galgala caffara malee, amma kana shamarran aduu masqalaa mana micayyittii deemna jechaadha. Nuyi mana micayyittii guyyaarra deemnee, achi mana isheetitti guyyaa muluu caffarree, maal jennee, nyaannee dhugnee yoo xumurreen booda karameellaa nu bittee nu eegdi, karameellaa fi qalamii nu bittee nu eegdi jechaadha birrii keenyani. Inna akkanatti karameellaa fi qalamii keenya fudhannee, karameellaa fi qalamii keenya fudhannee dabars karaa mana keenyaa gala jechaadha. Birrii aduu qaammee guyyaa muluu zoorree caaffarree, wadaajin akka nun dhunganne of eegnee oollee hunda karameellaa fi qalamitti badaa jechaadha. Dhugaa dubbachuudhaaf barri haaraan baay'ee bara namatti tolu jechaadha. Bara moofaa keessaa baanee bara haaraatti seennu jechaadha. Ganna keessa baanee bonatti baana. Namatti tola baay'ee tokko. Isinis yaa baga rabbii akkanaa isin geessina jedha. Kanaafuu mee karaa keessanitti akkamitti kabajuu, akkamitti akka kabajjan koomentii jalatti naa barreessaa, hin irraanfatinaadha. Ijoolleen Oromoo hundi keessanuu itti gaafatamtu ishee akkamitti aadaa biyya keessanii, mee aadaa qaammee shamarran akkatti dabarsitan, wadaajis bira jiramoo hin jiru kan jiru jechaadha. Haalotii itti dabarsan hundaa ayyaana qaammeedhaaf bakka bakkatti amma ijoolluma miidiyaa irratti wal beeknu yoo gaafanne, anata tokko muti layyattidhaan nagaarrama akkam lakka aaduutiin akkanaa jira amma jennutti jechaadha. Meesin aadaa kechanis nu hordofsiisaadha. Aadaa kechanis siniif laalla, walaa barannu sinin jedha. Har'a kinoo baga geessa sin jechumaafan dhufee, baga geessaan. Bara dhufummoo rabbi jedheenus biyya keenya gallee maatii keenya wajjin nama ayyaana kana kabaju nu haa godhu. Biyya keenyas rabbi nagaa yaa godhu, tokkummaa nu hafaa godhu sinin jedha. Viidiyoon kiyya kanarraa isa kana fakkaataa. Baga geessan, barri bara haaraa, bara gaarii, bara wanna yaaddan itti isinii milkaa'u siniif haa ta'u, bara nagaa siniif haa ta'u. Bara 2013 cufnee bara 2014 seennee jirra jechaadha. Baga dassin jedhee, bagatti sin geessin jedha. Turtii gaarii, baratti nyaattan, baratti dhugdan, baratti quuftan, kan jaalallee qabdan baratti heerumtan siniif haa ta'u. Kan jaalallee qabdan immoo jabara jaalalleetti qabaattan, kan heerumtan baratti deessan siniif haa ta'u. Kan deessan immoo baratti daa'ima keessan itti heerumsiifattan siniif haa ta'u. Warri walitti muufattanis bara dhiifamaa walii gootan yookaan dhiifama wal gaafattan isiniif haa ta'u isinin jedha. Dhiifama wal gaafachuun baay'ee namatti waan gaariidha yoo akka yaada kiyyaan sin jedha. Balleessitanis oromoo balleessanis, yaa barri kun bara haaraadha. Bara haaraa waan gaariidhaan akka jammarru, warri hin balleessines warri balleessitan hundi keessanuu dhiifama wal gaafadhaati bara haaraa jammaraa isinin jedha. Anis oromoo beekee. beekin yookaan osoo oruun beekuu yoo nan balleesse waan jiraadhe dhiifama sin jedha. Ayyaanni ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Chaanaalii kiyya haaraa yoo taatan like, share, comment gochuun irraanfatinaadha. Subscribe godhaatii maatii naaf taadha. Turtiin turtii gaarii, turtii bareeda isiniif haa ta'u.